Gabarumaan sagantaa itti aanutti dabara sa'aatii qofaan harkaa ceetee jirtuuf sagantaan bareedduu takka taniin allee amma eeggachuu jiru takka jira. Sanitti achi dabarame. Obboleessa keenya kan aruusa hundarratti muudii nu qabachaa jiru tokko jira. Rabbi nurra kaa'ee tokko. Har'a asiis numa jira kunoo. Inaa kunni bakka hunda numa jira. Rabbi. Aamin itti gaarii argi. Hamza Naik harwata jira afeera. Hamza Naik. Hangam biteessanii gammadee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم أهلا وسهلا. أكملنا قدرتا كنت صاحب kan ayyaani fi mursal gammachiisuu dhuftan gammadaa isinis hedduu dadasjettan gammadaa isinis hedduu dadasjettan. Gammachuutu jira akkaan hin gaddine. Gammachuutu jira akkaan hin gaddine. Shanyituutu jira akkaan hin gammanne. Garuu hoggaa yaadu lolaan adda hin baane qaamaan adda deemnus qalbiin walii hafne. Qaamaan adda deemnus qalbiin walii hafne. Deemtee hin turini deemtee hin turini dafiitii naa koottu daagaa mursal kee ayyaan hin dubbattu. Mursali maqaan isaa kan tiitis ayyaani mursalii fi ayyaan walitti tahanii wal jaalatan hedduu barjarrii lamaani tan jaalala isaanii annan gaafatinii ibsuun hin dandeenye narra hin laalinii ibsuun hin dandeenye narra hin laalinii hedduudha wal jaalatan hedduu wal jaalatan hedduun ibsitu jaalaltii isaanii hedduu ibsamtu ni barreessa jettuun barruudhaan hin dhumtu maaliin siin jaagaa jarri wal jaalatu lubbuu isaanii caalaa ta'u waliif rakkatu lubbuu isaanii caalaa ta'u waliif rakkatu. Roomiyoo fi Juuleet ati beektu sanii jaalal Roomiyoo fi Juuleet ati beektu sanii jaalal mursalfaa silaaniif harkanii har'a addunyaa irratti ni hun beekamanii. Juuleet silaa mursal Juuleet silaa mursal gaafas argiteeni Roomiyoon jaalattu buroo na amanii. Roomiyoonis ayyaan silaaniif arkeeni Juuleet hin jaalattu bari gaafasanii. Rakkoon adda addaa isaanirra dhuftee wal jaalachuu irraa yoom wal jaalachuu irraa yoom adda isaan baastee waa meeqa obsitee mursal sii filatte waa meeqa obseetii ayyaan saa filatte. Mursal ni jaalata ayyaan bar akkaanii osuma mursal bar ni jaalata ayyaan bar akkaanii osuma bira jirtuu laal osuma bira jirtuu laalaa faayaa gaanii isa qofan sahiin ayyaanis darani wal malee jiraachuu lachuu hin dandahanii wal malee jiraachuu lachuu hin dandahanii. Okay, walaloon amma ijoollee mutana mursaliitu haasawaa na hime afaaniin na hime anammoo walalootti hin deebise. Sani ayyaaniif barreesse ayyaan xiqqi dhaggeeffatu mursaliin na hime walalootti hin deebise. Walaloon gisee dura eegalte habiibtiidha. Habiibtii ayyaantu tan akkaan jaaladhu waa hunda caalchisee taniin an filadhu. Yaa ayyaaneetiyya ani sumaan fadha addunyaa qofaami hanga aakhiraadha keetinii jiraachuu hogguutu filadha. Mursali jaa isaatu na afaaniin na walirratti hin deebise. Maal jee haa himu mee an jaalalatee waa hunda naaf taate maal narraa hir'istee yoonifin an gadde na cinaa dhaabbattee yoonifin gammade na wajjin qooddattee jaalala dhugaa san hundi na barsiiste jaalala dhugaa san hundi na barsiiste. Amalli kee gaariin nama hawwisiisaa adawwii teetiihuu beekisii firoomsa. Nama akka keetii yoomuu hin arkadhu hanga zalaalam atummaan na cinaa jiraadhu hanga zalaalam atummaan na cinaa jiraadhu. An sirratti hin baree ifii dhukkubsachaa namaaf dawaa ta'uu cabaa fi dhiisanii kan gufateef nahu sumarratti hin baree if dura siif yaadu ayyaan ansi malee tan biraan barbaadu ayyaan ansi malee tan biraan barbaadu. Si yaada hogguutuu keessa kootiin baatu fagoo deemtee dhiisii na bira teesseetu si yaaduu hin dhiisu akkanaaf hubattu. Ati barkannaadha barkannaa rahmaanii hedduun si jaaladha habiibtii ayyaani addunyaaf aakhiraas waliif nu haa dhiisu nurraa haa qabu hamtuu waan adda nu baasu nurraa haa qabu hamtuu waan adda nu baasu. Bakka deemtu dhaqi, koottu nagayaanii, karaa deemtu cufa hamtuun sin arkinii. Dhumarra wanta kaan si dhaammachuu fedha. Dhumarra wanta kaan si dhaammachuu fedha. Jiruu tiyya guutuu si qofaan jaaladha. Deem nagayaan koottu. Deem nagayaan koottu, tana yaadachaadha. Habiibii kee Mursalirraa gama Ayyaantuudha. Habiibii kee Mursalirraa gama Ayyaantuudha. Jaalaltii isaanii nama hinaafsisti, kan jaartii hin qabne fuulatti kakaasti. Ayyaan, amala kee namuu siif jaalati, nama amala gaarii waa jiruusaa tolche. Hedduudhatas jettan Ayyaaniif Mursalii, nu isin jaalannaa obboleeyyan qaalii. Jaalala isaanii yaa Rabbi dabali. Ayyaan teenya, atis nagayaan nuuf galii. Ayyaan teenya, atis nagayaan nuuf galii. Walaloon amma jootee mutan ammoo saahiboota isaaniirraa tokko kan ta'e Waziiritu kanaafis dhaamsa kana itti naadhaan kan ta'e Waziiri jechuudha, Waziiri Naashitti. Obboleettii ta'u qaalii, ati barnaaf addaa. Obboleettii ta'u qaalii, ati barnaaf addaa. If bira dabartee hedduu namaaf yaaddaa. Fuula bareedaadhaan hogguu nu qeebalta. Kabajaan nuuf qabdu bar nama hawwata. Ati nama gaarii ayyaan, bar dhugatti Rabbi siif haa guutu hunda niyyaatiiti. Kheyrii siif haa godhu karaa ati deemtu. Hedduu si jaalannaa uktii ta'u Ayyaantu. Hedduu si jaalannaa. Mursalii fi Ayyaan hogguu wal jaaladha. Mursalii fi Ayyaan hogguu wal jaaladha. Ilmaanis gaggaarii haafizaas akkadha. Rabbiif jecha anis isiniin jaaladha. Rabbiif jecha anis isiniin jaaladha. Deemuu fi amma naan gabaabsi, maqaan kiyyaam Zanaayik, feetan daasi, yoo baruun feenes bakka as qayyasi. Wassalaamu alaikum, salaamtaa deemsi. Wassalaamu alaikum, salaamtaa deemsi. وعليكم السلام ورحمة الله. حمزة نكسي. Jaalaltii teessan bar waata dhumtu miti, guyyuma guyyaanii bar dachaa tahaa deemti. Jiraadha waliinis jiruu gammachuuti, duniyaa qofa miti hamma jannataatti.